Video kana share link na gochuudhaan hundi keessanuu adaraa rabbii sin qabe ijoollee Beirut kan Libaanon bira jirtu nagaa shamarran asirratti argitantuuni madaamin ishee hin booqattee jechaa jirti. Erga booqattee maaliif ka video suuraa nuuf hin ergine mastaawati wadolaantu mastaawati irraan kuftee minaaminattee waa baay'aasaa jirti jechuudha jaarti. Erga duutee marrajaatu jira viidiyootu jira biyya arabaa kana keessa wanti hunduu marrajaadha ni waraabbatu jechuudha booda waan itti gaafatamaniif. Kanaafuu warri deemtanii cheek nu godhuu dandeessan warri afaan Beirut sirriitti dandeessan madaam ishee qaxxitaatti bilbilamee akka nu gaafatamtu jechuudha. Ijoollee keenya ajjeesaa ka'aati takka mastaawati irra duute takka odoo dhiqattu kufte akka waan daa'ima harma hoonuu jechuudha. Akkasii nutti taphattee jiru aramni illee bakka nu argite. Gara bidduuti ijoollee keenya baay'ee baay'achaa jiru amma kana. Namni iqaamaa qabu dhaqee akimeetii hin jettisan dhaqee cheek godhee kulaalitii keejjabaafatteeti moo onnee keejjabaaste qaama ishii talattalteeti moo dhuguma miidhayoon tun mastaawati irra kuftee duute kan jedhu cheek gootanii akka reefi miidhayoo tana maatiidha galu goonaa jechuudha. Baay'ee nama gaddisa dhugaa nama gaddisiisa ani wantuma jedhee yoo wallaalee bara kana ijoollee xaragaan barnu harka kun bahaadhaan dhumaa jira kun ajjeesanii bakka nu argani mootummaa qabnu nama nu gargaaru hin qabnu nama nu dubbatu hin qabnu aramuu maallee maccootaa nu godhan miidhayoo tana galuuf ji'oota muraasa taate jedhan galuuf gwaagwaatee waa baay'ee haasofte obboleettii waliin garuu kan rabbiin jedhe malee hin ta'u waan isaan godhanii ajjeesan hin beekan. Ashama harka fuuni kabajamtoota hordoftoota Askuutuubii akkam jirtu nagaa keessanii ani galata waaqayyo nagaa kiyyan jira. Mi'a rasimooyyuu viidiyoo jalqaba irratti akkuma isin galchee obboleettiin teenya takka ingidihi gara Libaanoo kanaa akka isheen boqotte miidiyaa irra deemaa jira. Maal taatee akka boqotte akkamitti akka boqotte odeeffannoon jiru waan sirrii miti yookaan hin kufte jetti yookaan waan haasuutu hin beekamu mucayyoon akka itti viidiyoon tokko hin jiru footoon tokko hin jiru obboleettiin teenya kun lafa kaateetuma akkasumatti kuftee akkamitti duuti an jedhu kadha. Kanaafiyyuu mee warri Libnaanoo keessatti warri Beirut jirtan mucayyoo teenya tana reeffa ishii hordofuudhaaf dhugaa ishii baasuudhaaf gaggaafachuu qabdanii afaan Arabiffaas warri dandeessan afaan Arabiffaatiif viidiyoo akka hojjettan obsaan isin gaafadha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e mucayyoon ganaa daa'ima erga dhufte ganaa waggaa tokkotti duute jechuun baay'ee maatii isheedhaafis baay'ee tokko namatti dhagahama dhugaa dubbachuudhaaf namni ufan jijjiira maatii kiyyan jijjiiradhe biyyaa ba'a garuu akka biyyaa ba'e sanitti gaafa hin deebine fayyaa ba'ee du'aan isaa gaafa maatii isaatti dhaqu dhugaa dubbachuu baay'ee tokko namatti dhagahama. Jireenyi nu jiraachaa jiru baay'ee tokko ulfaataadha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan dhugaa rabbii baay'ee tokko natti dhagahame amma danda'ame ijoolleen keenya of eeggannoo godha yeroo hojjettanis yoo dhuguma ta'e yoo mastaawati irraa kuftes yoo maskooti irraa kuftes wanta hin dandeenye wanta hin naqamne karaa alaa qulqulleessuudha birrii keessanillee illee qulqulleessisiistu dhugaa dubbachuuf taanaan duurra boru birrii sana fuudha waan ta'eef jechuudha. Na wanta jireenya keessa wanta lubbuu keessan yaaddoo irratti kennu tokko waan akkasii kan hin godhinai beqa si yoo jiraattan waan hunduyyuu kan jiraatu jechuudha. Si yoo fayyaa taatan hojiinis kan jiraatu birriinis kan dhufu jechuudha. Na lubbuu keessan aarsa gootanii waan tokkoyyuu akka hin goone obsaanas hin gaafadha of eeggannoo godha biyya ormaa kanatti of eeggannoo godha. Nuyi warra nu eegu baay'ee qabna maatiin keenya nu eega maatiin keenya nu sassata nagaan akka baanetti nagaan biyya keenyatti akka deebinu hin barbaadanii. Kanaafiyyuu adaraa of eeggannoo cimaa godhaa gisee waltanis jechuudha. Baqa lubbuu keessan wanta dabarsee du'aa kennu tokko hin godhina baqa sen taafu waaqayyoonis immooyyuu du'a obboleettii keenya kana nagaan reeffa ishii fayyaa ishii dhabne waan ta'eef reeffa ishii gara biyyaatti akka nagaan galtu sheerii godhaa laayikii godhaa toon dhimma ilaallatu bira naa qaqqabaa isiniin jedha bolaa wakkoo nagaan dura.